رب مسلم سوداء ميوت غوري ماكي أفان متكر بدا لا توقف الرتي هندك ثانويو guyyaa sadii firriba dhabdanii mucattii sana rakkoo arabaa jalaa baaftanii ofii rakkisuu keessanii galatooma bineensi ka beeku yoo nama nyaate nama dhukkubsuu jedhan galatooma jalqaba itti aansuun immoo makiin dheengaddalee mana banaa argee ture na fakkaate kalellee argee ati eessa deemta kaameraa jala nei laa tokkoffaa ufillee maqaa qofaa fi fooloo qofa guddiftanii guyyaa ragaa xiqqaataan deemina. Namni gizee gastii namaatirra ol seenu mani namaa kabajaa qabaa. Sheeka haa ta'u, qeesii haa ta'u, diyaasbooraa haa ta'u, abbaan fedhe haa ta'u naamusa qabaachuu qaba manni kee. Inasii galee miti. Hin kokkolfin namatti. Kaa isin harka jiru lubbuu namaati. Yoo Nasrilleen oluma utaale, yoo Bayaanillee oluma utaale, yoo Ilulleen oluma utaale, anillee yoo oluma utaale. Hunduu akkuma arga yoo ta'e namni wal ga'ee akka teessisaa gaarii miti. Namni naamusaan wal dhageeffatee ilaaf ilaamin waan ta'uu qabu godhuu qaba malee mallayni lubbuu namaan caalu jara kenna. Si galee miti. Soo kanaafi ana garuma isinitti himu ol seene yeroo namni gastii kanarra ol seene birrii 3,000, 4,000, 5,000 miti biliyoona yoo namni namarraa qabaate obboleettii tiyya rakkoo keessaa baafadha jedhee waan kenne takka akka waan namni jalaa baqataa jiru. Akka waan Riyaal Suudii 4,500 lubbuu mucattii kanaa caalee hundi olma seenee birrii gizeesitti lakkaa'u ignoor gochuu danda'uu qabda. Ati haati manaa jechuudha. Fuula namatti hin kennin lubbuu namaatu isin harka jira. Mucattii dalagaan haa toltuu fi haa badduu fi nama 20,000 meeqa irratti xalabaa baaftanii seeraan ala fuutanii ofillee irratti tadaraaddaruun kun sirrii miti. An dubbii keessan kana arguu dhabee miti. Jibbellet saalfadhellet yuuzariin akkaawuntii seenatiin isin laalaa ture kales dheengaddas amma sirraayaan jedhe ammallee dhufe haga isin waliigaluu dadhabdanii amaarri sagalee nu haa taasistanii boottan hunda jechuu isinii galee miti sheemidha wanni akkanaa kun amaarri isin baantan kun afaan oromoo beeka sirbaayyuu hiikkateetiin deebii deebisaa jira miti uummanni isinii galee wanni akkanaa kun sheemidha isinii galee waan akkana dhiisa warri irraa qabdanillee tasgabbaaya warri tirfii barbaaddanillee tasgabbaaya. Homaa rakkoon qabu Oromoon arjaadha hin elmattan. Yoo asirratti isin tasakka'uu baatellee yeroo biraa elmattan no problem. Rakkoo miti. Ammatti anka isinin jechuu barbaadu mucattiin bisootii keessa jirti. Karaa deemte. Hin badde. Huura keessa teette. Sini galee naasuu rifaatuu keessa jirti. Kanaafi ammatti mucattii tasgabbeessuu namummatti deebisuu irratti warri mucattii bira jirtuu fi warri mucattii itti dhiyaatan sanirratti hojjedha. Isin galee Riyaala 4,500 ol guddattuu hirreeyni keessan 7,000 ol hin ta'u isin hirreeydan kana kun waan guuritti iyyuu barbaachisuu miti. Waan namni 4,500 500 walitti darbeetiin kafaluu danda'u rakkoo miti. Isin galee kanaafi mucattii irratti hojjedha. Uffata irraa jijjiiri qeerroo kiyya rabbi si haa kabaju uffata irraa jijjiira. Mana yaalaa geessa wanni itti irratti hoo jiraate laachisa mucattii tasgabbeessa sagantaa arbi 10 bule 9 bule 10 bule sagleeffatuun dadhabu jedhanii tasgabbaaya torbaan har'aasitti akka isilleen warra dubbiftee tasgabbooftee gizee isin uf bartee rifaatuu kana keessaa baate torbaan har'aasitti godha gargaarsillee ammatti namni lubbuu isii baasu hin jiru. Haati Muhammad Bayaanin abdattee liqeesse sun illee yoon asuma jala taa'aa jirti garri deeman eessa jiraa miti haa eeggattu kun akka jedhaa jiru kun ana asli yoo Oromoon hin guuriin fanuyyuu birri Muhammad Bayaan waasii isin ta'e isin cinqaa jiru kana akka ibsaa fa'aa diyaasbooraa ta'e keessaa qabaadheen kafala isin jedhu anuyyuu kophaa kiyya gizee koofiyaa kennaa jedhu walitti qabee Riyaala 5,000 san guuree ergaaf waasi waadaa rabbiiti. Asli keenya dubbadhu. Koi godheen gaddaati dubbataa jirta gasti makaa irratti akkasii yaa habiibi yaa waan uummanni gabbuusi nama mana seera cabse maki girgiri dhiisi dubbataa irra bar akka nama beene maa godhatte takka waadaa seennee waadaa Oromoo nyaanne beenu birrii Muhammad liqeeffatee isin cinqaafii jiru kana haati birrii Muhammadii kennite dhalaa wayii Faaxee binti Islaam ta markazaattu kenne jedhanii obboleettiitii sheeytichallee hin cinqin intala akka ta'etittu rakkataara sheeyticharraa tasgabbaayoo keessan itti bilbilaa itti barreessaa jiraatti
torbaan har'aa eeggadhu mucattiin oo intala akka ta'etittu taa waa meeqa jijjiirachuun isii barbaachisu mucattiin tun intala durbaati nama umrii 15 oliiti rifaatun dubartii waan war hababa itti dhufaan beeytanii xurii garagaraatu itti dhufaa dadhabbii itti dhufaan beeytanii uffata jijjiiratu barbaachisa waan garagaraatu isii barbaachisa dhiqachuu barbaachisa awwaara keessa gangalatte rifeensatti qabatu qaamni dubartiisa laafadhaan miidhama irraa deebi'uu barbaada namni gargaarsuma sanuu argatuuf dura mallaqaan gargaaramuu osoo hin taane namni yaadani sinigalee sammuu ofiitti adeebitu haa tasgabbooftu online irratti oliiga oofaa jiran mucattiin tun haadha qabdi abbaa qabdi obboleessa qabdi adaadaa qabdi fira jira intalli teenna maal taate namni isin taazaba nu taazaba jettanii laaltanii maal isin ilmoo intalaan qabdanii uf jala asirraa gizee walitti waccan akka nama takkaa rakkateen beeyne akka waan zariin teessan rakkateen beeyne yoo godhattan kana hin ulfaata isinii galee an ammatti ka isiniin jechuu barbaadu ammatti birrillee hin guurina warri duraan irraa kafaltanis warri liqeessitanis obsa waan gootaniif galatooma warri teettanii sagalee taataniif illee hundi keessan warri as jalaa taaptaap gootan sheer gootan birrii baaftan yeroo keessan aarsaa gootan waan qabdaniin intala oromoo ta'e dhaabatan hundi keessan galatooma kamallaq irraa qabdu mootu haga saftii torbaan har'aatii eeggadhu haga torbaan har'aatii mucattiin wayyooftee naasuun kun irraa badee gizee isiin namummatti deebitee bakka itti gargaaramuu barbaaddu filachuurra geette hin gargaarra yoo namnuyyuu gaaftanii ajandaan kun hin badaa namni olin taruu jettan rakkoo miti gargaarsi isii barbaachisu bar akka dhugaatti yoo fudhanne eshi irraa qabdi jettan tokko kuma ol guddatu idaan kun yoo kuma 7 irra jiraate iqaaman kuma 12 akka waan namni herreegalleen beene goota sanuu kabaaran dhufee deemu guddatu riyaala kuma 15 riyaala kuma 20 guuraniif hin gaya riyaala kuma 20 riyaala kuma 15 kan guuruuf mootu namni 12 namni 15 gaadha kuma ka kennu jechuudha allaqe kun wanni wal cinqaniif hin jiru yoo namummaan jiraate iluun doolarii 5 yoo erge marqos doolarii 5 yoo erge nasriin yoo kuma takka kafale anillee yoo kuma takka kafale namu kuma yoo walitti darbe qeerroo yoo kuma kafale makii yoo kuma kafalte homa haganaan dhumatu waan haga kanaati jecha nama burjaajessuun irriba wal dhoogguun mucattii hiraarsanii maraachanii agisiin nama kana hundarratti akka waan saban qabne saba isii keessatti uffannisa jechuu kanaan nama gayuun kun gaarii miti tasgabbaaya makii atillee nama mana keesseenu tasgabbeessi yoo humna keetti oolte ofirraa gabbuusi abibti namni si taallaba nama guddaati intala nama guddaati intala saba guddaati abba mana gasira dhufeetiin riyaala kuma shawwaan liqeeffate baxarraq homa foloowarii guddaa qabu baxarraq hin ta'u sini galee ani qeerroo fageenya hin beeka mubaarak illee kenna qeerrooleen kenna hunduu kenna garuu mootu qeerroolerrallee namni hawwiin beeyne dubartii ta'ee namni waa'ee hawwiin keessa tartee fi waan hawwiin hojjettu hin beeyne hin jiru waan jirutti hin fakkaatu osoo tasa miidhamtee sukkuumuu dandeetti dawaa garagaraa kennuufii dandeetti bituufii dandeetti mataan isiituu doktora mucayyoon suni isiiyyuu hin dhukkubaa nama rakkataa kanaayyuu gargaareetiin rakkoo keessa jiru keessaa bahuu barbaadu ani qeerroo caalaa hawwii amala hawwiitiif hawwii beeka yeroo baay'eellee hawwii hordofaa qeerroollee nama guddaa maashaa Allah si galee miti dubartii akkasiituu hin argattu mana biraa yoo geessan maammadoon jaartii dalagaa erge ta'uufiitii mana ciisa guyyaa rafaa oolee halkan sulluuma harkisa giiroo qamaa habiibi shishaa harkisa habiibti su'uudii bar waggaa 10 taa'an sini galee miti warri amma asirraa waa'ee su'uudii xiinxalu nama su'uudii dhaqee hin beeyne su'uuditti keessattuu naannawa jiddaaf riyaad kana guyyaa akka waraabessaa rafaa oolanii jaartii dalagaa ergatanii halkan shishaa fi kaarota qamaan habiibti mucattiin tun ilmoo qabdii mana teetti isii tanallee bareedaa jechuun manni qeerroo kun filannoo qaba isinii galee miti akkana yoo gootanii yoo haga tormaa raasitti xiqqasho wal tasgabbeessitan bareeda natti fakkaata waan dhaggeettaniif galatooma hunda caalaa yoo akka carraa madamantan mana bayna isin jennu namni ol bahee yaada garagaraa kennatee akka mucattii sammuu xashin goone warri haati mana bantan abbaan mana eegaa jechuudhumaa fi fixadheera galatooma. Aye, doktor Tumrani carran na kan maiki carran na kan walka carran na kan maiki lali kabarat me obsi kairo obsi angare mtana hasa wajirdan warri zanni natbaddan illen galatoma miyo yos jalaji jarate ani na hingalchu way malaka khadin nangalchu ya yaro samaikin panam diaspora mina minijani maka dankan asifachi vigani utalanit nama irraa fudhata